Ani maqaa kiyya Ahmad Musa Adam naan jedhani, supervisor gibirinaa kan kilaastara Jaldeessaati. Iddoon amma itti argamnu kilaastara Jaldeessaa keessa araddaa Gabeelleetti argamna. Hedduu naannoo kana wanni itti beekamu lafa masnooti. Potential qabalee kan masnoodhaan jedhamu bishaan bareedaa, bishaan guddaa kan oomishaa qabdi. Bishaan yeroo guddate laga kana guutuu akkanatti deemuutu jira. Kan ammoo horoota adda addaatiin adda maqeeti akkanatti addaan deemeeyyanii waan xiqqaateef malee bishaan guddaa laga kana deemu jira. Hedduu asirraa wanni oomishamu kuduraan ni oomishama, jimaan ni oomishama, bunni ni oomishama, paappaayyee, maangoo waa hundi asirraa oomishamaa jechuudha. Wanni yeroo gabaabaa dhufu hundinuu kuduraan adda addaa, shunkurtaa, dinnichaa hundinuu asirraa ni oomishamaa jechuudha. Kanaafuu araddaa kanarratti bishaan lafaatu xiqqasho badina lafaatitu xiqqasho gaarranii ta'a. Lafa seenaa qabdu gaarraniidhaan xiqqasho qabamtee jirti malee masnoodhaan lafa bareedduudha jechuudha. Maqaan kiyya Firoomsaa Ammannaan jenna. As gargaara foormaanaatiitiin dalaga, bakka foormaanni hin jirre yeroo takka takka jechuudha. Yeroo bakka inni hin jirretti eegee eegalle piroojeektii kana amma ji'a 9 geenye. Ji'a 9 kana dura silaa naannawa ji'a 5, ji'a 6 ni xumurra ture. Wanni asitti dhaabamaa jiru amma akkuma agartu kana qotee bulaan eega bishingaa irraa kaase booda shunkurtaa unkuree jira. Shunkurtaa unkuree shunkurtaa kana amma baatii 3 booda, baatii 4 booda karaa magaalaa wanta magaalaa seenee gabayaa qaalomina magaalaa kanallee gama shunkurtaa gama biraatiin gad deebisu jechuudha. Timaatima oomishamaa jiran unkuramee jira. Qacceen akkasumatti oomishamaa jirti. Shunkurtaanis oomishamaa jirti jechuudha asirratti. Amma qotee bulaan qophii inni godhu jiru kun hundinuu shunkurtaa fi qaccee fi dinnicha oomishuudhaaf jechuudha. Yeroo meeqa oomishita qotee bulaan asitti? Amma yeroo bonaa yeroo takka irraa oomishama, gizee gannaatis yeroo takka irraa oomisha, amatatti jechuudha yeroo 3 irraa oomishaa jechuudha kuduraa fi muduraalee jechuudha. Amatatti yeroo 3 irraa oomisha. Garuu rakkoo simintoo fa'aa, rakkoo dhiyeessii meeshaan qaaloo waan takka takka ni jira. Sababa saniitiif hangana xiqqoo turuu danda'e malee silaa kana dura xumurra ture. Ammas xumurame asirra ga'ee jira. Finishing irra bakka hanguma kana amma wanti nu hafe naannawa meetira 100 maal maal hin ga'u jiru jechuudha wanti xumuramuu hundi ka jiru. Kana malee amma xumurre bakka. Already xumurame jechuudha. Ee, xumurame, torbee takka nutti hin fudhatu, amma hunda bakka xumuramuudhaaf jechuudha. Bahar qaxxaamure lafa naannawee diree aloolu biyyayyuu labee barbaadee dabbi'an waan sirra caalu. Bahar qaxxaamure lafa naannawee diree aloolu. Gaarreen kana irratti dalaguudhaaf amma karoorri piroojeektiin adda addaa irra qabamee jira. Fakkeenyaaf piroojeektii kaalmiitiin iddoo lama asitti kennamee jira. Piroojeektii kaalmiitiin jechuun fuuldura gizee gad deemine ilaaluu dandeenya. Gaarreen kana yeroo hedduu lafti keenya bishaanii kan miidhamtu sababaa gaarreen qabduuf. Kanaaf irratti dalaguudhaaf amma wanni takka asitti kan fuulduraaf yaadnee jiru kan biiroo wajjillee walaa seenee jiru chigginyiin akkasitti dhaabamu. Mukni naannoo kanaaf ta'amu chigginyi xaabiyaan asitti eegalamee karatti dhaabbatee jira. Chigginyi xaabiyaa san deebisnee hojiirra oolchine lafa muka naannoo kanaaf ta'u qotee bulaa wajjin wal mari'annee asirratti uquranii asumarraa akka dhaabbataniidhaaf karoora kana jirraa jechuudha. Gaarri kun amma hundinuu haa agartu kun lafa misoomtee sululaan eeggamaa jirtu jechuudha. Akkana gamaa gamannee jechuudha. Yeroo yerootti beeladaadhaanii yeroo yerootti jechuudha. Bakka Ya biyya qilleensinsi, biyya bishaansi, biyya midhaansiidha, biyya iyyuu caalu. Dhufe si ilaalu, dhufe si ilaalu, dhufe si ilaalu. Ya biyya qilleensinsi, biyya bishaansi, biyya midhaansiidha, biyya iyyuu caalu. Inni agarra fuuldura gizee gad deebine ilaaluu dandeenya jechuudha. Kamiisoo haa kallalamee taa'u jechuudha. Uummataaf ergaan dhaamtu ni jira asirratti. Uummataaf ergaan hin dhaamu. Akkuma amma misooma eegalan kanatti gareedhaan baalamumaa keenyaa wajjinis wal qunnamanii waan barbaachisu karoorfatanii akka gabaatiinis dhiyaatuuf uummanni kana karoora keessa akka galchan yaada akka sirreeffachuu qaban. Takka eeggattummaa akka ofirraa balleessan. Eeggattummaa yeroo hedduu qotee bulaan keenya lafa ni qaba, bishaan ni qaba. Hedduu yeroo hedduu waan gama mangistiitiin akkanumatti akka gargaarsaa dhufu qofa eeggachuu qofa osoo hin ta'in. Ofii isaatii walitti ijaaramee waan danda'u hunda waan danda'u godhee oomishuu akka qabu, eeggattummaa keessaa bahuu akka qabu kana wanni qotee bulaa keenyaaf dhaamu. Kun dabbaal yaasaayo asaboot mootii gobeellee guutuun gungumii raamsa dengaara cilaalu. Kun dudufaayo dabbaal yaasaayo asaboot mootii gobeellee guutuun gungumii raamsa dengaara cilaalu.